Islaamummaa faaya ifaan dhaabne jalina qulqulluu dogoraan qabne faaya caaloo arganne badhaasa dandami laangine yobboola mi'aasa. Yaa Rabbi ati nuti musiibaa akka malee gocha akka malee subhaanallah gochi ilmi namaa gara jabeenni ilma namaa daangaa tare. Yaa Rabbi ati nuti yaa Allah musiibaa akka malee yaa Rabbi ati nuti ilmi namaa ka zayitii danfaa namatti naqu musiibadha. Yaa Rabbi ati musiibaa hunda jalaa nuti yaa Rabbi ati nama muslimaa kamuyyuu dhiiraa dubartii kenna musiibaa akkanaa jalaati si nama. Ilmi namaa garaa walitti jabaatee bineensa walitti caalee jira. Waan baay'ee nama gaddisiisu gochi abdii raggaasa irratti hojjetame. Amantii isaa qabatee waan amantii isaa dubbachuu malee waan biraa waan badii hin qabu. Garuu namoonni tokko tokko dhimma amantiiti miti dhimma dhuunfaati. Dhimma dhuunfaa yoo ta'e ilma namaa balleessuun ilma namaa luqqisuun maaltu fide? Yoo walii ta'an waliin jiraatanii yoo waliin ta'an immoo waluma dhiisan. Ilma namaa balleessuu yoo balleessan yoo ilma namaa guban yoo ilma namaa akkana gara jabeennanii zayitii danfaan jismii laaxanii mee maal keessa argata? Maal keessa argata? Ilma namaa kamiyyuu haa ta'u asiitii itti naquun zayitii danfaa itti naquun akka waa yoo nama kana waa godhanii jiruu bareeda jiruu gammachuu namni kun jiraachuu isa dhoorge akka yoo namni kun waa ta'e jiruu bareeda jiruu addaa wayii jiraatu itti fakkaata ilmi namaa nama balleessan namuu hom ofiitiin jiraata jechuudha. Nama tokko yoo namaa ta'e wajjin deeman yoo namaa hin taane immoo inuma dhiisanii jechuudha. Maaliif hiyootii namaa balleessuuf haamilee nama kanaa balleessuuf jireenya nama kanaa balleessuuf wanta hagana garaa jabaatu walirra yaaduun ilmi namaa maaliif barbaachise? Yaa Rabbi ati nuti isi nama hamaa irra nama badaa irra yaa Rabbi ati nuti isi tika kan kee jalan nuti fadhu. Obboleeyyan keenya kan dhiiraa kan muslimaa hundaayyuu Rabbiin nama badaa isinirraa haa qabu. Rabbiin nama badaa jala Rabbiin najaa isin haa baasu. Uumaan taane musiibaan taane hunda jala Rabbiin najaa isin haa baasu. Obboleessa keenya abdii raggaasaa Rabbiin isaa haa fayyisu. Qaama isaa Rabbiin bakkatti isaa haa deebisu. Diiniif lallabuu malee diiniif dubbachuu malee waan biraa badii hin qabu. Rabbiin isa haa fayyisu. Rabbiin daddafeetti irraa haa fuudhu. Jismii isaa Rabbiin bakkatti haa deebisuu fi fayyisee fi akka bishaanii akkuma waan yani kalaaxame kana yaa Rabbi laafisi wanni zayitiin nama laaxe qaamni zayitiin nama laaxee fi qaamni ibiddi nama gube qalbitti hin fayyu jechuudha. Yaa Rabbi yaa Allah ilma namaa maaltu akkanatti garaa jabeesse akkana walii garaa jabeesse? Mee yoo nama kana laaxxe yoo nama kana akkana goote mee maal argatti? Yaa Rabbi yaa Allah Rabbiin nama haa tiisu obboleeyyan kee wallaahi waan baay'ee nama rifachiisu waan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Ani viidiyoo kana ijji kiyya na laaluu dadhabe jechuudha. Yaa Rabbi rabbummaan haa dubbatu waa'ee nama miidhama waa'ee ilma namaa akkanatti garaa walitti jabeesse qaama walii luqqisee ilma namaa balleessee ofii jiraachuuf. Yaa Rabbi ati fayyisi. Fayyaa isaa kana bakka deebisi gammachiisi yaa Rabbi yaa Allah karaa diinii Rabbii qabatee gammachuun diinii Rabbiitirra osoo jiraataa jiru haamileen isa dhoofte. Yaa Rabbi yaa Allah fayyisii fi fayyaa isaa kana xabiiba godhii bakka deebisii fi eegaa hordoftoota kiyya assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube chaanal kiyya jalatti argamtan jirtu. Faamilii kiyya gargar bannee jirra. Yeroon kun amma yeroo biizii nu gootu bagas Ramadaan illee guyyaa 16ffaa oollee guyyaa 17ffaa boruu Rabbiin nagaan ittiin nu haa ga'u. Iidillee Rabbi nagaan ittiin nu haa ga'u. Hunduma keessanuu amantii kutaa ganda osoo hin jenne nageenya kee qilleensa irraa isin haa qaqqabu. Hunduma keessanuu kan biyya alaa kan biyya keessa kan hordoftan jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya kana asiin dura maatiin haa taatan galatooma kana haaraa dhuftanii maatiin haa taatanillee jazakallah khairan isiniin jedha hunduma keessanuu hedduu naaf galatooma. Viidiyoo kiyya laayikii godhaa isiniin jedha vaayiraaliin isaa gadi bu'ee waan jiruufi laayikii godhamee vaayiraaliin isaa baay'ee gadi bu'ee jira laayikiin hin jiru.
Kanaaf warri seentanii ilaaltanii laayikii godhaa isiniin jedha. Nama 50 ta'u 30 ta'u 20 ta'u inuma ilaalaa jirtanii laayikii godhaan jirtanii kannummaan seente sun laayikii godhaa. Laayikii gochuu yoo gootan uummata akka isinirra hin hir'atu. Vaayiraaliin akka bahuuf viidiyoo eeggadhu irra dhuftanii ilaaltan laayikii isin godhaa isiniin jedha. Wallaahi waan baay'ee nama yaachisu jechuudha. Haalli obboleessa keenya Abdii Raggaasaa irra ga'e kuni eenyumarraayyuu hin ga'iin jechuudha. Wallaahi eenyumarraayyuu hin ga'iin. Wanti ibiddaatii fi wanti zayitii danfaa qaama namaa luqqise qaamni nama qal'eetti bakka itti hin deebi'u jechuudha. Nama gubatee argetu nama beeka jechuudha. Nama gubatee arge nama beeka, nama miidhamee arge nama beeka. Garuu ani wallaahi iji kiyya na laaluu dadhabee jechuudha. Asiinuu viidiyoo kana olaalle namni qalbiin isaa namaaf rifattu viidiyoo kana laaluu hin dandeenye jechuudha. Bakka giddima viidiyoo irraa jedha malee laaluu hin dandeenye jechuudha. Nama akkanatti gara jabeenya nama akkamitti akka namni akkana garaa walitti jabaatee akkana wal luqqisa yaa Rabbi ati nuti. Yaa Rabbi ati nuti sitti kakee jalatti yaa Allah. Yaa Rabbi ati nama musliima maraatiis. Musliima maraatiis ka obboleeyyan kennaa ka'a. Warra dhiirallee warra dubartillee yaa Rabbi nama badaa irraatiis yaa Rabbi yaa Allah. Nagaan gargar deemuun waan guddaadha wallaahi. Nagaan gargar deemuutu caala wal balleessan akka waan addaa wayii argatanii yaa Rabbi fayyisiif. Fayyisi mucaa kana akkuma inni gara diinii Islaamaa dhufee gammadetti yaa Rabbi kiyya fayyisi fayyaa isaa tana gammachiisi yaa Rabbi fayyisi. Yaa Rabbi irraa fuudhi dawaa keetiif aafii daddaffitti fayyisi yaa Rabbi gammachiisi. Wallaahi waan baay'ee garaa nama nyaatudha. Waan baay'ee qalbii nama cabsudha. Gocha suukanneessadha jechuudha. Gocha dubartiin dhiira akkana godhu, gochi dhiirri tokko tokko dubartii akkana godhu. Wallaahi jireenya gabaabduu jiraataniif ilmi namaa wal balleessaa jechuudha. Akka waan namni tokko balleesse tokko gammadee addunyaa kanarra jiraatu zalaalamii wal balleessaa jechuudha. Yaa Rabbi nama hamaa nama badaa. Nama onneen isaa naasuu ilma namaatiin hin qabne, nama onneen isaa sodaa Rabbii of keessaa hin qabne jechuudha. Nama ilma namaatiin hiriiraayii hin qabne jechuudha. Ilma namaa namni yoo hiriiraayii hin qabne qaamni nama kanaa qaamuma kiyyaa qaama kiyya osoo zayitiin irra naqanii akkami jedhee nama hin yaadne jechuudha. Rabbiin nama akkanaa Rabbi namarra haa qabu. Namni badaa mujiizaa badaadha. Rabbiin namarra haa qabu. Rabbiin haa fayyisu. Obboleessa Abdii Raggaasaa waan baay'ee tokko nama gaddisiisudha jechuudha. Walaakin maal godhan namni karaa Rabbii qabate namni diinii Rabbii qabate mokkortiin dhabuu jechuudha. Rabbiin daddafitti isaa haa fi'u. Yaa Rabbii kiyya halkan keessa sa'aatii 2 halkan keessa sa'aatii 8 akka biyya keenyaa jechuudha. Yaa Rabbi fayyaa tana fayyisi. Du'aayii asii ol deemtu maleekaa achii gad deemtu yaa Rabbi du'aayii walitti gixximi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi fayyisiifi jismii isaa kana bakka itti deebisiif dirri isaa kan luqqa'e kana yaa Rabbi fayyisiifi. Yaa Rabbi yaa Allah. Dawaa keetiin aafii dawaa keetiin dhaqqabi. Dhibamaa kulli fayyisi rakkataa kulli rakkoo baasi hajamaa kulli haajaa baasi. Yaa Rabbi nama kamuu musiibaa akka kanarra yaa Rabbi tiisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Nama mujiizaa namatti yaadu nama musiibaa namatti yaadu nama hamtuu nama yaadu yaa Rabbi hamtuu uummatama isaatti haa deebitu. Hamtuu uummatama isaatti haa deebitu nama waan hin taane nama yaadu. Rabbiin nama haa tiisu. Rabbiin nama haa qusatu bahaa gala namaa keessatti Rabbi nama haa eegu. Waan akkanaa badaa hamaa kana Rabbi namarra haa qabu. Obboleessa keenya Rabbi haa fayyisu. Isin marti keessanuu du'aayii godhaafi. Hundi keessanuu du'aayii godhaafi. Abbaa irraa dhaga'uu Rabbumatu beeka. Rabbiin isaa haa fayyisu. Rabbiin daddafitti isaa haa dhaqqabu. Fayyaa isaa Rabbiin bakkatti haa deebisuufi. Rabbi waan akkana namallee dhageessisinii namallee argisiisinii. Rabbiin nama hundaa haa tiisu jechuudha. Ka waan akkanaatti rakkate hunda Rabbi haa aafi'u. Mujiizaa ilma namaa musiibaa ilma namaa ka waan hin taane hamtuu namatti yaadu. Yaa Rabbi ati nama hundarraa qabi yaa Rabbi ati tiisi. Yaa Rabbi ati obboleessa keenya kana fayyisii gammachiisi jechuudha. Yaa Rabbi sila akka yaada isaaniitti silaa nafsee baasuudha. Akka yaada isaaniitti akka gadoloo godhaniitti nan dhiisuudha. Yaa Rabbi ati dhaqqabi yaa Rabbi akkuma nafsee isaa baasetti yaa Rabbi yaa Allah fayyaa isallee yaa Rabbi bakka deebisiifi jismii isallee bakka deebisiifi. Akkuma waayyuu hin taanetti bakka deebisiifi gammachiisi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah hedduu tokko waan baay'ee nama gaddisiisudha. Alhamdulillah ala kulli haal alhamdulillah. Rabbiin fayyisee isa haa gammachiisu.
maal jedhanii dubbata wanni jedhanii dubbatan nama dhiba baay'ee nama dhiba nama rifachiisallee jechuudha. Nama kalee akkuma keenya asirraa nagahaan kolfee taphatee nagaan bahee galu zayitii danfaan luqqisanii akkana godhanii jechuudha. Gara jabeenyi ilma namaa bineensa walitti caalee jira jechuudha. Rabbi na haa eegu. Tika ofii jalatti rabbi nama kenna mara rabbi haa eegu. Hamtuu akkana kana rabbi haa ta'isu. Mujiizaa hamaadha jechuudha. Mujiizaan akkana rabbiin nama haa qusatu, nama maraa rabbi haa qusatu, rabbi haa fayyisu. Egaa hordoftoota kiyya waan obboleessa kennaa viidiyoon Abdii Raggaasaa kana fakkaata. Abdii Raggaasaa guyyaa kaleessa haala isin asirra argitan kanaan osoo nagauma kolfee akkuma nama kamiyyuu miidiyaa kanarraa taphatee kolfutti har'a kun zayitiin luqqisanii lafa kaayanii jechuudha. Alhamdulillah ala kulli haal baga rabbiin ruhaa isaa baase rabbiin isa haa fayyisu. Yeroo gabaabaa keessatti fayyaa isaa xabiyyuu godhee rabbi nu haa agarsiisu. Kun miidiyaa kanarra jiru hundi isaatu du'aayii adada salaata shananii dhaabatanii du'aayii akka hin daganne jechuudha. Rabbiin dawaa ofiitiin isaa haa dhaqqabu, rabbiin dawaa ofiitiin isaa haa fayyisu. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya kan har'aa kana fakkaata. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii naaf jiraadha. Viidiyoo kiyya laayikii godhaa isiniin jedha. Bakka miira nama gaddisiisuun dubbadha jechuudha. Maaliif nama gaddisiisaa jechuudha. Mucaan kaleessuma akka gaarii miidiyaa kanarraa kolfee taphata. Har'a yoo akkana argan nama rifachiisaa jechuudha. Rabbii waan hin taane kana musiibaa akkanaa rabbi namarraa haa qabu, rabbi nama haa ta'isu. Egaa viidiyoon kee kana fakkaata. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii naaf turaa isiniin jedha. Faamilii kiyya warri isinitti tolee viidiyoo kiyya laayikii godhaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti baay baay isiniin jedha.